Hope Channel Ethiopia. Di holi chadi hatera undu bakka jirwa mulisu enu febilisu man Kenya iyal kan walakka kaniti dagenyu talaya wa michanu fira firoma kabdani tadama kani jale wani malaton kufati farion walka emulate yeron kan sabawa kayoti eyennu guma yeron kan sabawa kayoti harkafuni akam jirtu kabajamtota ordoftota qopi kenya nagaffa yanni waqayyo bakka jirtan maratti sinifa baayetu jenna guya harra kara adda saganta gudda aka ethiopia tigegefama jiru sababe fanni studio kenya kan yero galma barkume keset argamnetu qopi maddi faru gege suratti kanuti argamnu anadu galatomi tole darartu tafari wajinin ya rai studio ti kan argamnu daru akuma ammani radu bachudaf yale saganta gudda da gaggesa kan nuti jirru akka walda adventisti guya torba fafi walta insa ministry it is written jedu wajinitini matareen guddan galma kana kesatti barsi fama jiru taatewon baraduma kajedu directora it is written ministry pastor john brad showvi namota sa wajinin jiran wajinin sagantan guddan gagge fama jira saganta kana kamit tordufa jirtati baye nati tole waqayof galani guddan ha tawu dugadu bachuf sambato utu nama kan bramira kana gafatte namun dumtu mira gutu dan hamile lan waye kana si dubbata ha sa udanda sababin sa sanyin akakana hanga arrat magala fin finne ke satite embeko wanti nama jaibu mo ge gbc tola nan norana ne tu kaini na mota fide dufu namoonni keenya si hamileen isaanii baay'ee nama dinqisiisa baay'oonni galgala hojiidhaa ba'anii geejjiba kana eeganii kaan kaan immoo kara biiroo geejjiba kan biraa qabatanii dhufanii asitti wal gaanii galgala immoo ergaa dhee booddee mana isaaniitti galanii immoo boorsa akkuma kana godhu kun kan hin agarsiisu hamileen akka agartu sanbata kan jumaata galgala kan sagantaan kun jalqabe sanbata silas guyyaa guddaa guyyaa waaqeffannaa guyyaa waaqayyoo sanatti allimanni guutuu ture. Dabalatee dilbat dafinoon ajaa'iba ture jechuudha manni kun keessi baay'ee guutuu bakkeen kun guutuu kanaaf waa'ee sagantaa kanaaf gooftaa keenya ol qabu malee maal goona maqaan isaa haa eebbifamu baay'ee tola. Baay'ee galatoomi daroo akkuma itti dubbachuudhaaf yaaltee wanti namatti tolu bara waan hundumtuu qaala'e keessa sagantaan kun tajaajila tolaa hedduudha. Haleluuyaa gooftaaf galannaa ta'u. Kan inni kennaa jiru Finfinneef naannoo Finfinnee kana. Buraayyuurraan sabbatarraan lagaxaafuurraan sulultarraan haga bishooftuutti geejjibni tola jechuudha namoonni finfinnee fi finfinnee alaa naannoo finfinneeti yeroo hundumaa galgala galgala sa'aatii 10 irraa jalqabanii gara iddoo kanaa dhufanii sagalii irraa jalqabanii warri hirmaatanis jiru sana cinatti immoo sa'aatii 7 sa'aatii 8 irraa jalqabee immoo tajaajilli fayyaa mooraa galma barkumee kana keessatti. Godama kan inni jiru sagantaa kanarratti walumaan ilaalaa akka turre namoonni baay'een gooftaa fudhachaa jiru namoonni baay'een qalbii diddiirrachaa jiru egaa naafatis kana sababeeffanne qophiin nuti guyyaa har'aa hordoftoota keenyaaf dhiyeessinu filannoon faarfannaa taateewwan baradhumaa kana faarfattoonni afaan maaliin dubbatu jecha maaliin dubbatu ka jedhu sagantaa kana jabeessuudhaa fi faarfannaa akkasiidha kan nuti. Filachaa jirru mee waa'ee faarfannaa amma anaafatirraa faarfanni irratti waa jedhiiti gara saxxaa nutti darbina. Yeroon jalqaba faarfannaa kana dhagee maal miira miidhagdame natti dhageessiste fakkaate miira yeroo cidhaa qopheeffamu namoonni wantoota barbaachisan baay'ee sangaa isaanii maluu shunkurtii. Wantoota fuduraa muduraa adda addaa kan hundumaa qopheessanii hundumtuu firoonni dhufee asii sagalee shunkurtii adda addaa meeshaa adda addaa kan dhageessise. Sana booddee faarfannaan tokko keessa cidii hoolichaa dhiyaateera miira nama hundumaa keessatti cidii wayii taatee wayii akka jiru agarsiisa. Keessumaa immoo kan na dhibee xalayaa waamichaa nuufira.
Irajiranus traktin nama hidup firamajira. Ugal, magalah kan kesatii utu segan tangkun hijal kabindura. Obolonni Kenya magalah finfinne kesat tergaman bayen trakti kana namu tafiraturan isani wak ayu sana ibisu kunmu buah free sani namunni galak albi sani jiratani. Farfanna kanafi yasoli kalafa jurtu tu goftan si ibisu yerokasi buam tetin jemini mardekio sasteri obolonni farfanna nu kana bodde aferru ba esa kuno yerokasi nu gargara bi lafa abdin qabdu abdin chef qorichi she yojrate ufati yesus qof gafa farfanna kun farfatam wai ufati gofta gafa lebsamu mo attami kesena mami je haresa kanafu wai farfanna kanafu gofta galenato Galatomi wabaye irra dubbate me gutuma farfanna kana hordofto ta kopi kenya aferretu anafati tella resani tidebe Chadi atera ndu bakka jiro amulisu ndu febilisu mankenya yel kan wala ka kaniti dagenyu dala yawa mi chanu fira iro takabdeni tajamma kani jallewani latong kuvadi hori on olka emulate yeron kan sabwa kayodi Bada maltoni kara Panjong garbu madadi oti nura kaunolu Amma dawata muga era Ta inso dati sangka nitinda cenggola bambu Naka apa yukopi goda Jiraton ni da cebiro majo viragal jadi Tapi kunga eshe vitendi Kara dentun semi amile dan waljabe sadi Holi chadi atera ndu bakka jiro amulisu ndu febilisu mankenya yel kan wala ka kaniti dagenyu dala yawa mi chanu fira iro takabdeni tajamma kani jallewani latong kuvadi hori on olka emulate yeron kan sabwa kayodi Kadera irichi galgala tumurabi misir kaninione kasao takarasioni mindan kafala mubitunis bula shede patte ichabata umnan abina amma chundukana bari ula fanu farisa soda tonni debi amale wallan sonkenya kuna kabar gedion barisa Di holi chadi atera ndu bakka jiro amulisu ndu febilisu mankenya yel kan wala ka kaniti dagenyu dala yawa mi chanu fira iro takabdeni tajamma kani jallewani latong kuvadi hori on olka emulate yeron kan sabwa kayodi Misiri ba udam Fasika godan ne deche kanarra mila buna Gemma kamale liya sunni Umnar kisa deche liyero tiyo ti datap simna Kana chala wanturu miti Gafi bai sera nai mi amma namo titi Adem samura sannu afe Obsine tumura amma biya kenya genyuti Holi chadi atera ndu bakka jiro amulisu ndu
dhufe bilisummaan keenya iyyalkan walakkaa kan itti dhageenyu dhalayyaa waamichaa nuuf bira firoota qabdan itti adamaa kan ijaallewwanii mallattoon kufaatii fari'oon ol ka'ee mul'ate yeroon kan saba waaqayyooti. Lafti dukkanitti caalee abdii waan hin jirree fakkaata garuu dukkanni barii jala itti caalaa deemee adeemsaa nama dadhabsiisa kanaaf jabaadhaa imaaltonni buufataa dhumaatii kana darbinaan biyya keenya kaayyoofti rachuun kufuu miti jabaannee xumurraa qabsoo cimaa fuuldura keenya itti hoolichaa dhiyaateera. Hunduu bakka jiru haa mul'isu nuufe bilisummaan keenya iyyalkan walakkaa kan itti dhageenyu dhalayyaa waamichaa nuuf bira firoota qabdan itti adamaa kan ijaallewwanii mallattoon kufaatii fari'oon ol ka'ee mul'ate yeroon kan saba waaqayyooti. Faarfannaa kanatti danuu akkasiin eebbifamtan waa'ee cidha hoolichaas akka yaaddan homaa tokkoyyuu shakkii hin qabnu. Daroo itti fufee kan nuti argannu faarfannaa faarfattoota Waldaa Adiveentistii guyyaa 7ffaa warra Sayyoo maal jedhanii faarfatan seete isaan immoo dhumni waan hundaa dhiyaateera. Cufamuuf balballi araara. Gaafa dhumni dhufu waa ta'e ni cufamaa jechuudha. Faarfannaan kun jalqaba irratti maal jedha? Biyya lafaa kanaaf ganama fakkaatus aduun lixuuf jetti. Ganama aduun hin lixii daroo? Takkaa ta'e hin beeku. Amma ta'uuf deemaa jechuudha. Haalleluuyaa ta'a. Goolabbiin waan hundumaa akkas ta'a gatii ta'ee fi dhugaa dubbachuu fi waa'ee kanaa gaafa haasofnu nuuni miira wanta kanaa keessa jirra. Akkuma isin agartan daawwattoota keenya galma barkumee keessa jirra iddoo itti. Sagantaan galgala qophaa'u keessa jirra. Miirri keenya sanaa wajjin wal qabatee jirra. Aniif sanbatoo miirri keenya caalaan isaa waa'ee kanaa keessa jira. Galgala taatee jiru yaadi keenya waa'ee kanaa sababii ta'eef isaan nu keessa jira. Inamannas hordoftoota keenya akka isaan miira kana qabaatan sababiin isaa miidiyaalee garaagaraatiin darbaa waan jiruuf faarfannaa obboloonni keenya warra Sayyoo faarfatan kun isaanillee ta'anitti gammadu dheen abdadha. Baga faarfannee dheen abdadha. Yeroo kanaa fi wantoota ergaa gaarii sababii ta'eef. Galatoomii kabajama hordoftoota qophii keenya guutummaa faarfannaa kanaa as istiidiyoodhaa isin affeerra teellaarra walitti deebina faarfannaa kana wajjiniin yeroo eebbaanuuf qabaadha. Raajirraa waasamuun miinikii tasaasii
farfanna kanatti hordoftoonni keenya sakkeebbifaman anaaf atis akkeebbifamne homa shakkii hinqabnu farfanna suga qabuudhaan jedha ergaansaa kan wal utubu yeedaloonsaa walaloonsaa miira gaariitiin kan qindaa'ee fi waa'ee guyyaa xumuraa waa'ee bara boodaa kana farfanna haala gaariidhaan ibsuu danda'uudha namoonni farfanna kana yeroo dhaggeeffatan waa'ee ganama isaanii namni hagama lubbuun isaa jirutti ganamuma qaba jedheen yaada ani namni balballi araaraa kan inni itti cufamu gaafa du'u inni jalqaba duute booda carraan qabdoota jechuudha yoom akka duunu hin beennu lafa kanarraa har'a garuu waa tokko argaa jirra aduu tolaa tokko argaa jirra keessumaa sagantaa kana giddugaleessa godhannee yoo fudhanne yerootti waraanni biyya jeeqaa jirutti yerootti beelli biyya jeeqaa jirutti yerootti rakkinni biyya dararaa jirutti yeroo addunyaan kun goolamuuf jeequmsa addaa keessa jirtutti waaqayyo mararoo wayii waan saba keenyaaf biyya keenyaaf lafa keenyaaf waan dhaamaa jiru natti fakkaata. Baay'ee sirriidha keessumaati faarfannaanii akkaataa isaanitti faarfatan illee na ajaa'iba. Dacheenumuuf jedha lubbu keessan oolchaa yeroo jedhu akkatamma jettee mararoo wayiiti maayin gaaffii nama keessattuu dacheenii. Maaliin dhumuufitti eenyuyyuu naman paaster joon eegadda sanbata galgalanitti fakkaata kan isaan kaasan waa'ee dubartii kaampii warra qubattootaa keessa jirtu yaadatteetta waa'ee isaan kaasuu barbaada kanarratti dubartiin seenaan kun seenaa dhugaa ji'oota muraasa dura kan ta'edha naannoo sanatti naannoo volkaanoon ka'ee namoota miidhu akka bulchitoonni biyya sanaa hundumtuu maal ilaalanii volkaanoon si'a baay'ee naannoo biyyattiitti ta'u suuta suuta oluma biddishee ol faffacaatee deddeebiti amma kana hamaan qabu garuu yeroo qorattoonni waa'ee lafaa haala isaa hundumaa hubatanii dhimmi kun cimaadha namoonni magaalaa kana keessa haba'anii jedhame dubartiin paasterii keenya galgala sagantaa gaggeessu paaster joonii wajjin wal agartee dubbatte kuni maalitti. Balbala nama tokko tokko irra deemeenini ba'aa volkaanoon inni ka'e kun hamaa gatii ta'ee fi maaloo ba'aa jedheen balbala nama tokko tokko deemeen rurrukutee ba'aa baqadhaa jechaanii ture. Namoonni hundumtuu jedhi homaa miti nuyi balbala keenya hin cufannaa hin teenya yeroo sanaa ammi ta'u ta'ee nurra hin darbaa ati waa'ee keenyaaf hin yaaddeenaan jedhanii kan biraa salphisanii ilaalan. Baay'een afiikaa guddaanaa kenne kanaaf nurra deebi'uu barbaade tarii daawwattootii keenya dhagaaniiru ta'a garuu al tokko tokko dhimmi kun nu laallatu jenna dhimmi waa'ee nuyi labsitoota abdii sanaa taane ergichi nama kan biraa waan ilaallatu fakkaate numatti aloof goona amma alaan baay'ee keessa koona jijjiire wantichi yeroo isheen kana hundumaa dubbatteettu. Iddoo guyyaan sun guyyaa dalbataati obboloonni kaan waaqeffachaa turan waldaa keessatti. Waldaa keessa seeneenini namoota waaqeffachaa jiran dhaabsisee maalo waan hamaatu ta'a jira volkaanoon of jedhu kuni biyya kana balleessuu danda'a kottaan baqannaa ba'aa jedheen naqee labseetti. Namoonni waawu waaqayyoo keenyan kadhannaa waaqayyoo nu hoosha. Waaqayyoo dubartii kanatti fayyadame ba'aa jedhee. Ergamaa fayyadame gaafa sodomiin galgala sodomsa namaal ture ergeef yeroo dhumaatti amma yeroo kana immoo ergaan ergamaa sadaffaa kan inni dubbatu baabiloon keessaa baadha
isa kana yoo mormani yoo akkuma lafaatti yoo miidhama isa warra kanarra geesseenaa kana gaa yeroon sii xumuru kan na ajaa'ibu warri waldaa sana keessaa hin didan hin baanu jedhanii isheenii fi obboloonni ishee dhagaan hin ba'an namoonni sun amma har'aatti volkaanoon sun irra dho'ee waldaa keessatti isaaniin awwaalee daaraa ta'anii jiru. Waldaama keessatti du'anii daroo. Waldaa keessatti du'u waaqayyo nu oolchu. Waaqayyo nu oolchu kun baay'ee dinqiidha. Dacheen dhumuuf jedha lubbuu keessan oolchaa gaafa jedhu nuun mataa keenya naannee honnee garaa keenyaa rukuchuu danda'utu nurra jira. Mi'a qulqulluu isa kan waaqayyoo qullaa'ummaa uffannee ooluu akka dandeenyuuf waaqayyo nu gargaaru. Ameen baay'ee galatoomi seenaa baay'ee garaa nama raasudha. Dhugaasitti immoo namoonni baay'een utuma faarfatanii du'u. Utuma lallabanii sagalee abdii sana utuma dubbatanii garuu ittiin fayyadamanii jechuudha. Faarfannaa kanarraas kan nuti arginu kanuma saba Sodoomis yoo fudhatte ganama gaafa sana akkuma ganama isa kaanitti ilaaluu turan nyaachuuf jedha macaafni qulqulluu dhuguuf fuudhuuf bashannanuuf of qopheessan ganamni sun garuu ganama kaleessaaf dheengaddaa irraa adda ture jechuudha. Maal beennanus ganamni nuyi kee jiraannu kuni isa dhumaati yoo ta'e. Hin beeknu jechuudha. Yeroo qabnutti carraa waaqayyo nuuf kennetti sagalee waaqayyoodhaaf iddoo kennuudhaani yesuusiin gara keessa keenyaatti keessummeessuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e gamanumaan dhaamsa keenya warra sagantaa keenya hordofaniif dhaamuu barbaanna. Faarfannaan itti aanu maal jedha seete? Kottuu yesuusitti dhoksaa kee himi yaa lubbuu qilleensa ariitu aduun jallootaa yeroo dhumaafi. Dhiinaan deebitee hin bariitu. Haleluuyaa! Baay'ee nama dhibba afurii qulqulluu waan hin hojjetu sanbata dhugaadha. Akkanni itti walitti dhufu argitaa kan waan mari'atame baafame hin fakkaatu faarfannichi. Hojii afurii qulqulluu kan ittiin beektu fakkoommi akkasii qabaachuu isaatiin faarfannaa kana kan faarfate girmaa'ee baay'isaati. Faarfannaa girmaa'ee baay'isaa faarfatu yeroo baay'ee yoo kitaaba baay'ee dubbista ta'e malee si hin galu. Daqiiqaa 5 keessatti guutummaa macaafa qulqulluu faarfata. Bal'aadha seenaan faarfannaa kana irraa waa jennee darbuun dura garuu mee girmaa'ee marraa dhaggeeffanne akkamittiin akka yesuusitti dhoksaa garaa ofii himatanii nutaa'e muulaata. Tole kabajamoo hordoftoota qophii keenya faarfannaa amma isin affeerre kana guutummaa isaa isin gadhiifna. Mee faarfannaa kana dhaggeeffachaa jireenya keessan kan waaqayyootti dhiyeessaati ilaala. Teellaarra walitti dhiyeenya.
ralala mala to yerudu ma otorgitani warida watani dotulta birati korada garagaru tat bagadaru kuge sanolta fannana maragefenne dawwenne olitti debin baaye dinqi ergaman billabatu yero yotti dunkana warram sirin sena baaye farfanna yigawla fasika balbala sarra kanin qamnemmo inolan seyina ballada farfanna ankun lallaba deera ta udanda garu rawa dubanne darbuudati fi doksa garaw fi yesus itti himun fayinaf furmataf jirenya fakateeda walalo girmayni tim farfate ke satti kannuti arginu dumarratti garu kanin nittim ergaman billabatu ega namni billabate yozittiru fi e satti yudanan golabini nafu inafu dumatu jirad umarraga waqiyyo billabate ergaman sa billabate garamana namayo dufi warra gipsi yo fudanne ero hiddutu kenname waqiyyo dai chegere garati ni sana dabu viyale garu waqiyyon gomse kuran salbada bayena jay bana garajabinni akkami akkani garafareon ke seture bayena iba radebe emo senichi isanni mataasa radebe ammasi garana manduma jabesus bayena jay dugada dumarratti kannuti arginu garu dumni wan hinu majira wanti demu tokko daro demanafu lagumayyu yolalte
deme deme tu galana fi kusa galana kesatir abbatai chul. Biji lefa kunis ittifufa inturtu. Wanti undum tu danga kaba. Herga wan undu danga kaba thay. Gafa danga nati kenamu gayenko mali kajerummo gafi anafsi dabalate. Nami kamu yude bisu denda uda. Wai farfan nak nafu wa kayon galate faccha girmai baisa lafati jirtuti wa kayo ebasa hayana sasifa baisu itin jenna. Walak kesat tikan nuti arganu farfanna farfat tota negelle arsiti yom nufta. Nama tin tolu mata durensa. Yom nufta. Namo ni farfanna kesi farfatani namo ta sami yadani. Namota waq iyofi ufati goftay susin arra anida. Wani yani to. Mana ko yom nuftay. Yom nuftay yom walagar. Yom walargina. Imma gna masana gafak awatutu yom alo yoman si argait. Imma wanti to kok awachun wanti jakanun hawinu arranu nugoda. Waye bolo takana afgalani gofta fata. Baye wanna man ibu moda oto teke yani laltu baye indetatri. Akata sani tifarfanna kanad yesan sagale insani akata gurmun sani akata sani tufatan hundumtu baye garana maboqochisa obolote kenya arsina gale jirtan lafu majirtan iti waqeyo sinaye bisu gafto komo sain afirte akata sani jin asof tabdi gudank gelato mi guya tokko sani dufani mira malin farfanna kana kabaresan studio tiyata inuf ibsu gutuma farfanna kana dawato ta kenya ferre wolita debi Fuck out of that.
barbanu edo bokonati maranatasi barbana dafi kotuati maranatasi barbana dafi kotuati. Tolin kabajamu urduftu ta kopi kenya ammalle kopi kenya akuma ittifufetti kan inni jiru namo ta barfattani television akesan banettan yo jirattani harra studio yero galma barkume kesatte kanuti argamnu galma barkumeti mahalo jettu warrenu jettani fi saganta gudda taate wan baraduma jedun pastor John Bradshaw fi namo ta sewajinin jiran wajinini galma barkume kesatti conference gudda gaggeessutti kannuti jirru sagantaan kun galgala sa'aati 11 rajal qabe lallabbi wangeelaatu kennama sa'a 8 rajal qabe mo yaala fayyaatu kennama jira namoonni hedduun sagantaa kanarratti argamani goofta fudhachaa jiru baayyeen saani mo qalbi diddiirachaa jirru anif daraartu tafaris hirmaattota sagantaa kanaati farfannaa nuti guyyaa har'aa isina feeraa jirru si sagantaa kanafaana kawwalitti dhiyaatuufi akuma kanammo
wantole saganta kana ratti taajamne giddu giddu ti kadubata jirru da jechuda darome saganta kana irmatte yero galtu gejjiba ke sattata udandi ratti mudennon siqo nemeru injira ani baaje do mangamada akaniti ibsun daba do gadubachu fennate miran manduma sammana gafattu kana tu cerra argatte na mota kana gaggafatte miranni namati dagesi su baaje addad maqawaqe yoy bifam yero jel qabafi nui jumaata galgala kanu finfinne seeni jumaata galgala itinirmaanne sambata gana madabanne geejjiba egnatur yero geejjiba keesseenu obboloti farfachaar imi mankonto chuudadabe dugadubachu baaye keessa kona raase magala kana keessatti farfachaadar bunkeenya maqawaqayyo olkaasaadar bunkeenya yaam guyya waqayyo ana bisin gidduuti milikita haata guyyichana ne bisenan qulqulleese jedu kana keessatti alaaba waqayyo guyya sana olqabu dandaw keenya fi baaye waqayyo ngalatee fadda waqayyo sana ibiso bolote sana ebikun cida gudda tokkota kanirma detti keessi kona titoli baaye na boqote akka carra keessi mota qabadde injiran ture baaye boone keessi ko baaye na titole isagal galagal gala ila manke odi sudande waisa ani jachan aba baaye jachan aba obbolote kenya garana no dire brayu kella tigalen undisani kuta konkolata mi kese juru kam kese ti ho daga afol brada baru sagale wali daga farfacha dache kan af mararo dama wali wali kenya mojajabesa dukana farfacha gale dukanai saatin ergade mi boddeet kam managallu garu wato kunu tin fakkat gargarbo wona madir kamnu tin fakkat tida kanunu ni de majuru inabde na boloni kallati garagara rade manis mi rakasin an kasan jiran carar gade obboleti ko na not afot tigal tu gafade nan sheni si miru makana naf de bifte akka carra shen turte ti duga kanarra hala kanan de bite dufte garushen se san farfatani ni ho asanani irre debite du farti galani waqiyo fata namat tola oto asobnu farfanna namoni konkolata kesetti farfacha turani oto gar studio kana insenin waliyojini yero garaddo kana dema turre dudubata turre farfanna baaye namat tolo tok ya setana me abdi sikutachi su yoni yomelle yonso Yesus ko aninisu humna jaba way tokotu lallab pastor John Bradshaw wita tagalgala garadu maratti namotaf yero wami chagocha turan maljedani turani atisakuma dagge facha turte yero isin qalbi didirachu Yesusin fudachu da feda godattan saati kana setanni abdi sinkuta cubbu kesan sinitti daddabina kesan enyumma kesan isa daddaba sinitti argisisu barbada hin sodatina kaati fula waqeyo durada baddaati setan gara kutachi sai haleluya lallabo baaye namati tolo ture namonni konkolata ke sayro de man farfanna kan ni farfatu doguma wanti setan ni sodatu wanto le akasite chuda silati oto gara do kana nufini waaye heno waaye yohannis fa dubata ture namota adunya kana ratti yero jiracha turani setan abdi kutachi sani setan ni ciruma abdi kutate waaye sani di se kesa toko henok ture yero nu garagu tudan yadugu tudan afuru gu tudani waqayyo jirenye kenye dabarsine yondu es yon jiraade sani kanketi atakabar badi nago dijennu setan nabdi gutata nama waqatti arga kennete waqayyo ngatuka ngadu ani samai yero ngadu namani duka saw barbadu e namuddu maqade gawbitin bayen argeni duka saw bayen barbadan je nargita duka debe monyuni na wa henok bayena ajaib barasa na kezeta ai gana wae dufati gofta fundurat ilala yerona monni asasa jirenya sa duraturau ture super baran argo idoda bakate sokka hamma setan isa sodatu tige farfanna kana ka waisanu yadachi se samaiti gahan henokin argo miru makamiti lafa kana kesatti waqma ajjinini hidasa sagudate attu mature akko matu waqeyo lafa kana ragara samayti safudate kanjedu henoki jimbaye na sa asigaru enyun argite du ka so barbad undu bazani na wina garu henokin baye dim number badan dafe galatomi dogadu bachu namota heddu dani
namootan wajjin wal argee waa gaafachuu barbaadu. Keessumaa kan barbaadu. Keessumaa garuu ani iyyoobiin arguun barbaada. Maaliifi jireenya keenya keessatti yeroo tokko tokko qormaatoleen sasalphaan gaafa nu quunnamanii waaqayyoon dhiisna. Iyyoobiin seenaa isaa hin beektaa. Ijoollee isaa hin dhabee, qabeenya isaa hin dhabee, dhumarra gahee of dhabe. Haga qabeenya kee dhabduutti obsuu dandeessa. Haga ijoollee kee dhabduuttis obsuu dandeessa. Gaafa of dhabdu garuu achirratti yaadi manaasa. Maaleedda kana booda? Waan hunda dhabdeetta. Amma garuu ofii kee dhabaa jirta waan ta'eefi of dhabdee yoo deebitee hin jiraattu bakka waama jedhii gara aarsii illee du'i jechuu akka jechuuti. Garuu haga dhumaatti dhaabbate amileema maaliitiin akka inni qormaata sana keessa dhaabbatee injifate iyyoobiin gaafachuun barbaada. Waaqayyo nama achiin waa godhu. Darbatu haasofnu ogeessonni keenya sa'aatiin isinitti dhumaa jira nuun jechaa jiru. Nus qophii keenya gara xumuraatti fiduudhaafi faarfannaan nuyi gara dhumaarra argannu faarfannaa deeksisaa dabaloo keessaa yeroo yeroo dhumaatii wanti hundumtuu raawwate. Gooftaan afaan raajiitiin wanti inni ofiisaa dubbate jedheetu taateewwan bara dhumaarratti ta'anidha kan inni dubbatu. Mee kallattiimaan faarfannaa kana daawwanneetu dhumarra walitti adeemina. Tolee kabajamtoota hordoftoota keenya yeroon yeroo dhumaati wanti hundumtuu raawwate jenna. Kanaaf immoo gaadaroo waggoota 10 dura 20 dura 100 dura waggaa 1000 dura ka barreeffame har'a argaa jirra. Waa'ee taateewwan bara dhumaa kana caalmaatti namoonni sagantaa iddoo kanaa dhufanii yoo hirmaatan bal'inaan dhaggeeffachuu fi barachuu danda'u jenneetu yaanna. Yeroo matu nutti lallabaa jira bara kana. Beela argaa jirra. Lola argaa jirra. Dhaayicha argaa jirra. Dhukkuba hedduu argaa jirra. Kanaafuu dhufaatiin gooftaa Yesuus afaaniif funyaan ta'eera jechuudha. Baay'ee kan na dhibee paastarii waan inni dubbate keessaa utuu nyaati addunyaa kana keessa guutee jiru garuu kan beelaan jiru. Baay'ee na dhibe. Tuubaa yoonni nagaa dhalanii dirree nagaarra bashannanaa jiranii nagaa dhabanii kan holqa adda addaatti baqatanii jiran jiru jala. Akkuma ati jettee yeroodha kan nutti lallabaa jiru. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Baay'ee gammanna. Nuun immoo abdii keenyatu dhiyaate. Furamuu keenya dhiyaate. Kanaaf garaan keenya yeroo kana ho'a qaba. Ho'aas ofna waa'ee abdii keenyaa. Waan abdannu waan eegaa yeroo sanaa gaafa yaannu honneen keenya irraafama dhugaadha. Kanaaf maqaa waaqayyoo eebbifama. Ameen. Galatoomii atis ulfaadhu siin jechuun barbaada. Faarfannaa nuti iddoo kanaa dhiyeessaa turre dhugaa dubbachuu fi faarfannaa jireenya namaa haaressanidha. Hundaan olitti immoo gaa akkuma irra deddeebine dubbachuudhaaf yaalle sagantaa kanarraa waan tole ani baay'ee hubadhe. Saba garaagaraati sagantaa kana hirmaachaa ka jiru. Yeroo fakkeenyaaf afaan Oromoodhaan waltajjii kanarraa faarfannaan faarfatamu namoonni afaan Oromoo hin beeknillee yoo keessa deemtee ilaaltee ta'e dhugaadha. Yeroo isaan bo'an argaan tureen jechuudha. Inaan dhaggeeffatu akka waan qooqicha beekanitti eebbifamaa ture. Kun hojii hafuura qulqulluuti. Sagantaan waaqayyo keessa jiru hojiin hafuurri qulqulluun keessa jiru waaqayyo yaada waan sana. Akka inni namoota kallattii garaagaraatiin afaan garaagaraa keessaa saba garaagaraa keessaa iddoo kana dhufanii sagantaa kana hirmaachaa jiranii danuu eebbisa akka inni jirudha. Gamanumaan gara dhumaatti tarii namoota sagantaa kana daawwatanii fi dhaamsa yoo qabaatte daqiiqaa tokkoon sii kenna. Dhaamsa ni qabu. Dhiyootti mana keenyatti galla. Mana keenya inni waan dhiyootti abbaa keenya bukkeedhaan abbaa keenya isa baay'ee nu jaallatu abbaa keenya isa nuuf jedhee. Reebamee ba'a nama hundumaa baatee fannootti ol ba'ee abbaa keenya isa waa'een koof waa'een keessan duwwaa isa dinqee waa'ee koof waa'ee keessaniif duwwaa iddoo qulqulluu qulqullootaa dhaabatee araara nuuf kadhatu dhiyootti isa bukkeedhannaa warra jireenya qullaa jiraatanii hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamanii mallattoo waaqayyoo argatanii samaayitti galan waaqayyoon waa godhu jechuun jaalladha. Hawwiin koos kanuma. Galatoomii daroo sa'aatiin keenya waan nu daangesseef har'aaf otoo hin jaallatiin iddooma kanatti goola bu'uudhaaf jenna. Egaan kabajamtoota hordoftoota qophii keenya har'aaf istiidiyoo keenya kan yeroo galma barkumee keessatti argamne faarfannaa fi waa'ee sagantaa guddaa gaggeeffamaa jirurraa dubbachuudhaaf kan yaalle. Haguma ammaatti kan daawwattanii fi itti eebbifamaa turtanidha. Jaalala waaqayyoo yoo ta'e torbee
kutaa itti aanuufi kan kana fakkaatu qabanneetu dhiyaanna. Hagasitti aniif daraartuun nagaa isinitti dhaamna. Qophiin keenya kan Hope Channel Ethiopia irraa darban kanneen biroon itti fufu isaanii wajjiniin turtii gaarii.